Yoo akkam ol guddatte, yoo akkam dullattii taate, waggaa 30, 35 taataan, waggaa 42. Habibti, an bar nama gaafa Dargii kutaa 2 baratu maal taate? Mee wallahi jee. Wallaahi. Yaa Asli, duba kun ammaa nama guddaan sirra fakkaadha kaa, yaa Asli. Osoo asirraa iyyitu kaa, osoo kaanii kaanii wal nyaattu coggaarraa uffixxe. Ana maalik, anamma abbaan fedhe yoo na arrabse kolfuu malee, nama aarsuu malee ana aaru argite maal gootaa sukkaara? Kan Yaa Asli, nama si arrabsu kana deebisallee kan nituuf akkamitti dandeesse? Ni ifatte. Na baay'ee uf jaaladhaan raaseen በጣም በጣም ወዳለሁ lubbuu kiyya kana uf gaafa uf jaalattu nama si duuba nyaw waw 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 jedhu kana ignore goota, ignore hin dhageeffattu. Nama warra asirraa afaan banu kana tokko isaanii hin dhageeffadhu bar. Takka takka ebalu akkas jedhama yoo natti himte malee silkii kiyyaan gad tuqeetuma dhageeffadhu, because dhadhaan adii baan jiranii maal godhaa dhageeffadha. Takka Asli, takka kana jala seeneeti, wallahi billahi. Osoo ati ni aare, ana aare gadaboo sa'aan meeqa siin jetti. Suuraa teessa sa'aa qabattee akkanatti suuraa kaatee takkaa jira beektee. Gadaboo sa'aan beektaneeta sa'a meeqa. Laalee qofti. Gaddi mana isiitiin bahin. Wallahi wallahi. Anu ni laale sa'a Asli ni arku dhiroo jeetiin laalee laalee. Waan rakkaanne ilaala. Irraan kaanne. Laala. Maaliif beektaa, ani namoota na jaalatan kumaatama waan qabuuf nama 10 na jibbu sani bakka hin qabu. Onneen kiyya warra na jaalatan sanii wajji saniin guutameera. Sammuun kiyya warra na jaalatu wajjiin busydha. Warra Maal si jibbu godhaa booda. Manaaf bakka maal godhaa mana on sammuu kiyya keessatti mana kireeffatan isaan. Wallahi na baasta. Alaaqaachoon wallahi alaaqa mee anumaa durumarraayyuu baran yoo waa arrabsallee lafumaa ka'ee nama arrabsa malee, malsimitti yoo deebise nama xiqqoo humna qabuu deebisa malee miskiin nabiin kenna yoo alayhi salaatu wasalaam bar hiyyummaa irraa maganfatanii miskiina hiyyeessa irrumaa maganfanna malee maal goonaa achi gad dhaqnee dhoqqee wajjin haanam. Doktoriidha, alhamdulillahi, fooq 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 jette Saudii. Fooq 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 jettee. Miskiinni jalaa kanaa si arrabsuu fi dhoqqeen loonii takka, amma dhoqqeen loonii bar hin ayyaa'us hin urgaa'u. Kanuma. Sa. Akkas. Kalee fideen gata ajandaa sheekarra bobbaatan siif kuulleen janiiti safaataa takka goonee safaataan san dhugaa nutti taate, ajandaa san akkamitti maal irraa laalta? Nuti akkuma keenya akkuma makiyyaa fi qeetii kana wajji safaanne naaf kuulleen. Waa'ee Sheekh Anwaar dulloota TikTokii dulloota jennaanuma asanumarraa fuunee nuti haasawa qoflumaa fi tapha goone, uummanni sheekaa kuni artistiin heeruminaan hunjee iyyaalloon salaanne heeruminaan hunjee koottumee akkana haa jennu, isin nu fuudhaa jennaan jennee achi baane, isinummaan nu fuudhaa jenneen. Sanumarraa jalqabdee iyyaalloon warri duraan rabbiin gallakkise hundinuu babal'iftee babal'iftee suuraa xiyyaa fi taquullee bira godhanii dachii hunda balleessan. Nuti jecha tokko hin jenne. Arraba tokkos ittiin daballe, wallaahi Asli. Akkasitti itti warri nu abaarullee hin jiraate. Nullee abaaran wallaahi. An safaataan godhu kana. Ati miskiina beeyta. Gizee aarte miira keessa seentama viidiyoo kee tokkollee dhaga'ee.